Fune akam jirtu kabajamtoota keenya Prime Media ra oduu saatii kana qabannee isiniif dhiyaanneerra. Oduu waliin andar Adoolessaatti jalqabarratti angafoota isaanii isin dhageessisa. Naannoo Oromiyaatti dagannaa jiruun walqabatee dhibbana tatamsa'inni vaayirasii koronaa hammaachaa akka dhufeef biiroon fayyaa naannichaa beeksise. Buufanni doonii Jibuutii naannoo Taajuraatti ijaarame hojii jalqabee Itoophiyaaf filannoo biraa ta'uun tajaajila jedhan ministeerri geejjibaa aadde Daagmaawit Mogas. Pirezidaantiin Maalii Ibraahim Abubakar Kattaa kaabinee isaanii irratti jijjiirama taasisan. Amma oduun tokko tokkoon. Naannoo Oromiyaatti dagannaa jiruun walqabatee dhibbana tatamsa'inni vaayirasii koronaa hammaachaa akka dhufe biiroon fayyaa naannichaa beeksise. Biiroon fayyaa Oromiyaatti daayirektarri komishinii aadde Sa'adaa Usmaan tajaajila oduu Itoophiyaa waliin turtii taasisaniin akka jedhanitti jalqaba irratti haalli ittisa koronaa vaayirasii gaarii ture. Yeroo ammaa garuu dagannaa olaanaatu naannicha keessa jira jedhan. Naannoo Oromiyaa keessatti guyyaatti namoonni 69 agaa 220 ta'an koronaa vaayirasiin qabamaa kan jiran yoo ta'u, kun ammoo dagannaa naannicha keessa jiruun walqabata jedhu. Naannichatti hospitaalota 25 keessatti tajaajilli yaalaa koronaa vaayirasii yoo kennan iddoon turtii addaa 370 qophaa'uusaa himaniiru. Uummannis dagannaa dhiisee of eeggannoo barbaachisu akka taasisu waamicha dhiyeessaniiru. Manni maree loojistikii biyyaalessaa hundaa'e. Manni maree kun qaamolee shoora olaanaa gumaachuu danda'an of keessaa kan qabu yoo ta'u, rakkoo loojistikii biyyattii keessa jiru waaraa furuuf kaayyeffatee kan hundaa'edha jedhameera. Hundeeffama mana maree kana ilaalchisuun ministeerri geejjibaa aadde Daagmaawit Mogas rakkoo gama loojistikii mul'atu furuun sirna iftoomnaa fi si'aayina qabu uumuuf ni hojjetama jedhaniiru. Oduu biroottiin buufanni doonii Jibuutii naannoo Taajuraatti ijaarame hojii jalqabee Itoophiyaaf filannoo biraa ta'uun tajaajila jedhan ministeerri geejjibaa aadde Daagmaawit Mogas. Jilli aadde Daagmaawit Mogasiin durfamu guyyaa kaleessaa Jibuutii naannoo Taajuraatti buufaticha daawwataniiru. Wayita kanas buufatni doonichaa biyyoota lamaaniif faayidaa hedduu qaba kan jedhan aadde Daagmaawit Mogas keessattuu Itoophiyaaf buufata doonii lammaffaa ta'uun filannoo biraa ta'ee tajaajila jedhaniiru. Buufatichi ala tokkotti dooniiwwan lama keessummeessuu akka danda'u odeeffannoo ministeera geejjibaarraa arganne ni mul'isa. Tajaajila yaalaa fi qorannoo dhukkuba heppataayitasii yookiin dhukkuba tiruu babal'isuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedha ministeerri fayyaa. Ministeerichi dhaadannoo egeree dhukkuba tiruu irraa bilisa ta'e haa uumnu jedhuun guyyaa heppataayitasii akka idila addunyaatti yeroo 4ffaaf akka biyya keenyaatti ammoo yeroo 7ffaaf kabajeera. Deetaan ministeerichaa Dr. Darajee Dhugumaa ibsa kennaniin akka lakkoofsa alaatti bara 2017 qorannoo taasifameen dhukkubni tiruu biyyoota bal'inaan faffaca'ee jiru keessaa Itoophiyaan ishee tokko jedhaniiru. Dhukkubicha ittisuufis hubannoo hawaasaa cimsuu irratti xiyyeeffannoon hojjetamuu qaba kan jedhan Dr. Darajeen miidiyaaleen gahee irraa eegamu bahachuu akka qaban heeraniiru. Oduu alaatti wayita ceenu pirezidaantiin Keeniyaa Uhuruu Keenyaattaa ugura gurgurtaa alkoolii irratti ka'ame ammas ji'a tokkoof dheeressan. Pirezidaantichi gurgurtaa alkoolii riistoraantii fi mana bunaa hundatti taasifamus akkuma dhorkamee turu murteessaniiru. Uhuruun kana kan murteessan COVID-19 irratti bulchitoota naannolee wajjin walgayii erga taasisanii booda jedhameera.
tatamsa inni coronavirus biyyatti keessa dabalaa jiruun walqabate dargaggoonni daganna baayisan heddu nayaachiseera jedhan. Oduu birootti wayita ceenu Ijibti dubartoota shan miidiyaa hawaasaa TikTok jedhamurratti viidiyoo safuu hawaasaa hin kabajne gadhiisaniiru jechuun hidhaa waggaa lamaan hadabde. Manni murtii Ijibti itti fayyadamtoota miidiyaa hawaasaa irratti dhiibbaa uumuun beekaman dubartoota shan kan himatte safuu biyyattii cabsaniiru jechuun. Barattuu yuunivarsiitii Kaayiroo kan taate Hanaan Hasanii fi Mo'aadaa Al Adihaam viidiyoo hin malle jedhame TikTok irratti kan maxxansan yoo ta'u, kanneen hafan sadii ammoo hordoftoota isaaniif qoodannu jechuun ji'a caamsaa keessa to'annaa jala kan oolan. Kanaafis manni murtii Ijibti dubartoota shanan irratti hidhaa waggaa lamaa fi maallaqa Ijibti paawundii 1,300 yookiin doolaara 18,000 fi 750 adabeera. Pirezidaantiin Maalii Ibraahim Abubakar Kattaa kaabinee isaanii irratti jijjiirama taasisan. Mormin kanatti cimee pirezidaantii Abubakar Kattaa ministeera muummee fi ministeerota ja'a aangurraa kaasanii jiru. Tarkaanfiin pirezidaantichaa mormii biyyattii keessatti ammaachaa dhufe qabbaneessuuf akka ta'e himama. Rakkoo siyaasaa biyyattii mudate hiikuuf miseensonni garee dinagdee biyyoota Afrikaa lixaa ikaa'us gareelee siyaasaa biyyattii keessa jiran mariisisuun rakkoo biyyattii furuuf yaalanillee hin milkoofne. Pirezidaantiin biyyattii Ibraahim Abubakar Kattaa aangoo akka gadi dhiisan dhiibbaan itti hammaachaa dhufee jira. Walitti bu'iinsa rakkoo siyaasaa kana hordofee lubbuu namoota 12 darbuu ni yaadatama jedha gabaasni BBC. Paartiin Rippaabilikaa dandamannaa dinagdee Ameerikaaf karoora doolaara tiriliyoona 1 dhiyeesse. Maallaqichi sababa koronaavaayirasiitiin dinagdee miidhame dandamachiisuuf oola. Kana keessaa doolaara biiliyoona 100 manneen barnootaaf doolaarii 1,200 Ameerikaanotaaf dhuunfaadhaan kan kaffalamudha. Dimokiraatonni maallaqni ramadame gaamizi jechaa jiru. Ameerikaan weerarri koronaavaayirasii erga mudateen booda deeggarsa dinagdee fi namoota dhuunfaaf doolaara tiriliyoona 2.4 ol baasii taasisteetti. Ogeeyyiin dinagdee biyyattii ammas maallaqni dabalataa kan barbaachisu ta'uu ibsaniiru. Oduu birootiin ministeerri muummee Maaleezhiyaa Naajib Razaak yakka malaammaltummaan himatamuun mana murtiitti dhiyaatan. Dhimmi kun bara 2009 hanga 2018 bal'inaan ilaalamaa kan ture yoo ta'u, muummichi ministeeraa kun garuu yakkicha ofirraa mormaa turan. Yakki ittiin himatamanis waggoota dheeraaf qabeenya biyyattii seeraan ala mancaasaa turan kan jedhudha. Akka manni murtii olaanaa Kaawulaa Laampuur jedhutti Naajib Razaak yakka kanaan himatame erga ragaaleen mana murtii itti mirkanaa'ee himannaan isaa fiixaan ba'insa ni argata jedhamuusaa BBC'n gabaaseera. Oduu keenya xumuruun dura odeeffannoo ispoortii gaggabaaboo hordofnee walitti adeemnu. Naannoo Oromiyaatti daganna jiruun walqabatee tibbana tatamsa inni vaayirasii koronaa hammaachaa akka dhufe biiroon fayyaa naannichaa beeksise. Buufanni doonii Jibuutii naannoo Taajuraatti ijaarame hojii jalqabee Itoophiyaaf filannoo biraa ta'uun tajaajila jedhan ministeerri geejjibaa aadde Daagmaawit Mogas. Pirezidaantiin Maalii Ibraahim Abubakar Kattaa kaabinee isaanii irratti jijjiirama taasisan. Egaan daawwattoota keenyaa oduun qabannee dhiyaannee kanneen hangammaa turan. Oduu dhiyeessuun kan si waliin ture an daraartuu dastaatii oduu biroon hanga walitti deebinutti nagaan turaa.